Jechuu hin danda'u, mudhii walitti kenneette miilaa diriirfachuu hin danda'u. Laalaa, mana rakkoo mana hidhaa hangan takka hangumaati xuullooytee teessu qofa akkasii jaaranii keessatti guuran. Mana hidhaa akkasii jira, beeki. Duniyaa keessatti mana hidhaa akkasii jira duniyaa tana keessa. Waan jedhu Rabbiin: وإذا ألقوا, wayta darbaman, هؤلاء الكفار منها, ibidda kana isa keessatti, مكانا, bootaa, ضيقا, rakkoo keessatti wayta darban, مقرنين, harka mormatti ol hidhanii, دعوا, ni kadhatan, هناك, هنالك, achitti, دعوا هنالك, achitti kadhatan Rabbiin, ثبورا أي هلاكا. دعوا هنالك, achi kadhatan, ثبورا أي هلاكا, halaaka fi kadhatan. Way silaanu halaake, way silaanu jeese, way ak jiruudhaatun akka kanarra gartee maaruu inni keessaan baan. Subhaanallah, maal jaaniirre? Maal jaaniin? Malaayikaa maal jettee deebisteef? Maal jaaniin? لا تدعوا أيها الكفار اليوم هلاكا واحدا. لا تدعوا اليوم أيها الكفار, yaa warra Rabbi kafre, yaa warra duniyaa irra salaata dhiisee Rabbi kafre, لا تدعوا اليوم, hin kadhatina har'aan tan, ثبورا واحدا أي هلاكا واحدا, halaaka tokko ofitti hin kadhatina. وادعوا, kadhadhaa, ثبورا كثيرا, halaaka hedduu fi kadhadhaa. Mee woma isin fiddan laalla. Halaaka tokko mi 100 fi kadhadhaa. Subhaanallah, halaaka tokko mi 100 kadhadhaa. Mee isin moo baakii as gabbuutu maaramaa beeti si galee achitti gartee riganii gabbaasan. Gizee achii gabbee, abbaa kiyya, kanuma us jaanii dadhaban. Warra meeqa, nama meeqa gartee ka usii hin dadhaban, gizee achi naqanii riganii gabbaasan. Hay hoo fittiin dubbannu moo nuti hin dandeenyu moo nuti baane waan tana dhiifne ka hidhamtuun seenee. Egaa ka hidhamtuun seene ka gartee waa takka si godhan sin goone seete akkasii isaa basaa kannaniif isaa basaa gisee kananiif ichi gabbee maarramaa beeti gar yaarri maal jechuu wal si qixxeessee si qaranii dhukkee si kaasanii ka ati teessee miila warra keessee feetu farshoo dhuyda, miila warra keessee nyaata feete ejjee nyaattaa odoon hidhamiin alatti jechuudha. Mana hidhaa keessatti nyaata filtaa, nyaata filtaa, waan harkan xirr godhanii si duratti ci darbanii si galee akka isirratti ci darban baakii sin balinaa bilaa sin jaa. Achitti gartee halaaka ajaa'ibaati. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا, arra gartee halaaka tokko ofitti hin kadhatinaati. وادعوا, kadhadhaa, ثبورا كثيرا, halaaka hedduu fi kadhadhaa. Mee takka ofitti hin kadhatinaa. Way caccabe ilaalaa akkasitti za'aa dhiisi, baatii takka hidhamuuf maara dhiisi, za'aa takkaaf yoo akkasi si hidhan ol jechuu hin dandeenye, miila diriirfachuu hin dandeenye, miilli si ol goggogee alla Rabbi jaa waliitti hin deebi'u, alla wulii maqaa waan takka hin godhu, bannaa taachuu asumaa na baasa, bannaa taachuu asumaa na baasa, waan takka hin jiru, yoo gabbee waa takka hin jiru, mootummaa teenya waan isin jettaniin godha. Miila mana hangan takkaa kana keessatti hinaan baqa guyyaa tokkoof guyyaa sadiif. Warra garii gartee bineensaa hojiidhan. Subhaanallah. Ikhwaani, dubbiin hedduu takka gartee hamtu. Mee ilaala, فتصور, yoo gartee duniyaa tana yoo laalte, akhiraa tana zalaalam ibidda keessaan baane yoo Rabbi kafarte, kufriirra yoo duute. Yaa ikhwaani, yaa ikhwaani, ibaada jabaadha, salaata jabaadha. Tanaaf Rabbi سبحانه وتعالى waan jedhu: قل, waan jettuun, أذلك خير أم جنة الخلد؟ أذلك العذاب, azaaba marraa dubbanne kanaatu, خير, caalamo? Yaa ergamaa kiyya jiimee gaafadhu. قل, waan jettuun, قل لهم أيها الرسول لهؤلاء المشركين: أذلك المذكور من العذاب. Adaaba ammarraa dubbanne kana, alladhii wusifa lakum, ka amma sifaa isinii goone, khaxara hamaa kana ka bikka biraatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate. Maal jee? Rabbal izzati wal jalaal wayta gartee ummanni kun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuratu Saaffaat irratti, suuraa hedduu irratti, inna haadhaa lahuwa alfawzu alcaziim limisli haadhaa falyacmal ilaamiluuna jedhe. Adhaalika khayrun nuzulan, adhaalika kanaatu khayrun caala moo nuzulan qubsumatti, am shajaratu zaqquum moo gartee muka yaa'ii beelaa, muka badaa san, shajaratu zaqquum, yoo gartee dhaphiin isaa duniyaa tana dhufe duniyaa guutuu balleeysaa jaan, akka dukreel daran badaa xiqqoo gartee shajaran, mukni kun, mukni badaan jahannam walakkaadhaa biqilu kun, kayoo isa gizee nyaatte mucuree garaa kana cufa gartee daaraa si godha, dhukkee si kaasa, daaraa si godhu jechuudha. Waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala: adhalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquum? Aboo, qubsumatti kanaa wayya moo muka jahannam seentanii shajaratu zaquum nyaachuurra isinii wayyaa? Innaa ja'alnaahaa, ni goone, fitnatan lidhaalimiin. Innahaa shajaratun takhruju fi asli aljahiim, jahannam walakkaadhaa ba'a, ibidda keessaayi muknummaan giriiniin kun ba'a. Shuuf dandeettii Rabbii. Yoo kana didde, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka gartee biyya kunoo biyya adda addaa laal, muka jiidhaa irraa akkana waliin dhooyta, ibiddi qabata. Kunoo agartee mun agarre duniyaa irratti muka jiidhaa lama waliin dhooyta, ibidda irraa qabata. Baala kana kibriita gartee mataa kibriitaa san fiddee yoo akkana gootee ibidda irraa balbala. Mukoota akkasii jira, muka ibiddi irraa balbalu. Hayyeegaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala muka jiidhaa irraa ibidda baasu, jahannam keessaa shajaratu zaquum, mukni jiidhaan kun biqilaa jechuudha. Laalaa, kunoo maraatummaa Mahammad akka inni jiru dhageessanii. Mukni kun kunoo jannata keessaa ibidda keessaa biqila ja'a. Maraata wayita isin hin jenne isin nun amantanii. Hanqat fitnatan lidhaalimii ilaaladhu. Innaa nuti ja'alnaahaa, ni goone gartee muka kana fitnatan, mokkorrii, lidhaalimiin. Idan tana azaalika khayrun am jannatul khuldi? Adhalika al'adhaab, azaaba amma isinii himne kana, ka yoo Rabbi kafartan seentanii shajara zaquum kana nyaattan, ka ibiddaa uu uu jettanii gartee halaakamtan, aboo kanaa isinii wayya moo? Egaa adhalika kanaatu khayrun caala moo am jannatul khuldi, ammaa jannata zalaalam, ka nuuraleyni yoo ciciqilfattu, ka akka feetetti gartee saanaa 20,000 nyaattu, allatii wu'ida almuttaquuna, ka gartee baallama seensifaman warri Rabbi sodaatu, kaanat lahum jazaa'an wa masiiraa. Idan waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala: mee kamtu irra isinii wayya? Kamtu irra isinii wayya? Rabbi kafartanii badii daleeydanii booda mana hidhaa san keessa shajara zaquum nyaachuu wayye moo isiniif, am jannatul khuldi, ammaa jannata zalaalam Rabbii tokkicha gabbartanii, isa yaammattanii, salaata salaattanii, kheyrii daleeydanii duniyaa irratti jannata keessaa bashannanuu isinii wayya moo ibidda keessaa gartee u'uu jechuu isinii wayya? Filadhu, waadaa ikhtiyaaruka, filannoo teeti, filannoo teeti, filadhu keessaa. Akkas jechuu bara barsiisaan siin jaan agarre: choose the best answer. Si galee? Ta keessaa sirrii keessaa filadhu. Fatanaan filannoo keessaa filatta. Duniyaan gartee, duniyaan akka Ibnu Qayyim Jawziin jee, duniyaan kaash, aakhiraan salafa. Ati kaash feeta. Namni kan gartee waa'ee waan salafaarra, si galee, kaash irra fedha, kaash irra fedha. Idan akhiraa dalagadhu billaa aleeka. أذلك العذاب الذي وصف لكم، عذاب isifaa isinii goone isa keessa شجرة الزقوم jira ka bikka hedduutti irraa dubban. خير kanaa caalamoo أم جنة الخلد moo jannata zalaalamii kanaa isin irra wayya؟ التي وعد المتقون، warri Rabbi sodaatu baallama seensifaman. كانت ni taate لهم isaaniif جزاء galata gartee ثوابا ومصيرا أي مرجعا، laal، مرجعا يرجعون إليه itti deebi'uu ta'an. لهم فيها ما يشاءون، لهم isaaniif ta'e فيها في الجنة ما يشاءون waan isaan fedhan cufaate. خالدين keessa waaran boo. لهم ما يشاءون waan isaan fedhan cufaateef خالدين keessa turan. كان على الله كان على ربك وعدا مسئولا، كان ni ta'e على ربك Rabbii keetirratti وعدا baallama gartee yaa Rabbi gartee مسئولا niin Rabbiin hin gaafatamu waan jaanii fassara warri gariin baallama gartee yaa Rabbi gartee baallama nuuf seente nuuf guutii gartee. كان وعدا كان على ربك Rabbii keetirratti وعدا baallama مسئولا أي waa gartee وعدا واجبا jaanii warri gariin baallama dirqama ofirratti godhe, baallama dirqama ofirratti godhe Rabbi سبحانه وتعالى, baallama gartee dirqama gartee Rabbiin سبحانه وتعالى ofirratti godhe gabroota isaa gartee gammachiisuuf. وهكذا آية duuba waan jedhu Rabbi سبحانه وتعالى: ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله. ويوم يحشرهم guyyaa gartee walitti isaan qabu. Eenyu wali qaba? Warra duniyaarra gabbaramu kanaaf warra gabbaruus cufa wali qaba Rabbiin. Walaa gartee Nabiyullah Iisaa, walaa warra malaayikaa gabbaru, warra ambiyaa gabbaru, warra sanama gabbaru, warra maal gabbaru, isaanii fi waan gabbaran cufa bikka takka wali qabu. ويوم يحشرهم guyyaa walitti isaan qabu. Sigalee وما يعبدون waan isaan gabbaranis من دون الله Rabbi asitti. فيقول waan jedhu: أأنتم sa isintu jaan amma laal malaayikaa fi Nabiyullah Iisaa fi cufaan jechu. فيقول waan ja'uun: أأنتم isintu أضللتم jallise عبادي gabroota kiyya boo isintu jallise هؤلاء أم هم ضلوا السبيل moo ifumaaf karaa irraa jallatan? Aboo isintu jallise moo isaantu karaa irraa jallata jaan Rabbi سبحانه وتعالى gaafatee takka takkatti isaan gaafata. Awwala gartee gaafa gartee Nabiyullahi Ciisa عليه على نبينا الصلاة والسلام: إذ قال الله يا عيسى ابن مريم، إذ قال الله wayta Rabbiin jedhu: يا عيسى ابن مريم، يا عيسى ilma Maryam، أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ Yaa boo naafi gudee tiyyaas naafi ummaa tiyyaas Rabbi asin na gabbaraa sii jeeni, yaa Isa siitu na gabbaraa jeeni naafi ayyoo tiyyaas sigalee. وإذ قال wayta jee، وإذ قال الله wayta Rabbiin jee على رؤوس الخلائق ummata irratti Nabiyullah Iisaa gaafata. Ni beeka akkan jenne Nabiyullah Iisaan akkan jenne ni beeka isaan xiqqeessuuf. يا عيسى، يا عيسى ابن مريم، أأنت قلت siitu jee للناس ummataan siitu jee اتخذوني na godhadhaa sii jeeni وأمي إلهين من دون الله naafi ayyooti yallee Rabbi asin na gabbaraa sii jeeni؟ قال سبحانك qulqullooyte yaa Rabbi، ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق waan inni haqatti hin qabne hin jawan haqatti hin qabu gartee na gabbaraa jechuu haqatti hin qabu ani fiifuu makluuqa keeti haqatti hin qabu kas na gabbaraa jechuu. شوف eenyu baasaa haqatti qaba? Eenyu haqatti qaba gartee gabbaramuu? Rabbi tokkichoo taate malee tokko jechuu. Walaa malaayikaa, walaa anbiyaa, walaa abbaan fedhe. In kuntu qultuhu, yoo kaniin ja'u taate, faqad alimtahu, ni beeyta, yaa Rabbii kiyya, akkanaan hin jiin ni beeyta. Ta'lamu maa fi nafsii, waan lubbuu tiyya keessa jiru ni beeyta. Wala a'lamu maa fi nafsika, waan lubbuu tee keessa jiru hin beeku, yaa Rabbi. Akkana jeen. Akkana jeen Nabiyullaa Iisaan. Walaa malaayikaa cufti namayyuu akkasitti deebisan. Wa yawma yaxshuruhum, guyyaa walitti isaan qabu, wamaa yacbuduuna, waan isaan gabbaraniif isaanis, min duunillaahi, Rabbii asitti, fayaquulu antum, saboo isintu, adlaltum, jallise, cibaadii, gabroota kiyya, haa'ulaa'i, aboo gabroota kiyya kana isintu jallise, isintu masqala firra fe'adhaa deemaa jeeni, isintu muka dhadhaa dibaa jeeni, isintu shirkitti oofe. Egaa walaa Sheekh Husseeni, Sheekh Abdulqaadir Jeylaanii maalii cufaas dhaabee gaafata. Am hum dallu sabiila, moo ifumaaf jallatan? Awoo, kun ifumaaf jallate, ummanni nuti keessa hin jirru, yaa Rabbi. Keessa hin jirru nuti. Qaaluu, waan jaanii, subhaanaka, qulqullooyte yaa Rabbi. Maa kaana yanbagii lana, nuuf hin malu. An nattakhidha, garattee godhachuu, min duunika, sii asitti godhachuun nuuf hin maltu. Min awliyaa, jaalallee gartee, abadan, yaa Rabbii keenya. Walaakin immoo matta'tahum, ni qananiifte, warra kana qananiifteeti, ati duniyaatti cabsitee qananiiftee, si galee, qooqanii duniyaa irratti qananiin qooysitee, yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii keenya jedhaniin. Wa aabaa'ahum, abbootii isaaniillee qananiin qooysitee, hattaa nasuu, hanga irraanfatanitti, adhikraa, hattaa nasru toohida, toohida dhiisanii, si faarsuu dhiisanii, salaata dhiisanii. Dhala, yaa ikhwaani, waan amma duniyaan itti jirtu laalati. Salaata dhiisanii, zikrii dhiisanii, quraana qara'uu dhiisanii, si gabbaruu dhiisanii, hattaa nasu zikra, warri gariin toohida hanga dhiisan takkatti. Wakaanuu qawman buuran, ummata halaakamaadha kun buuran. Wakaanuu, ni ta'an, qawman, ummata, buuran, ay halaakan, ummata halaakame kun. Beey magan, yaa Rabbi, nuti gartee nu gabbaraan jenneen, nuti sii achitti illee nam tokko hin gabbarru. Qaalu, waan jaanii, subhaanaka, qulqullooyte yaa Rabbi. Maa kaana yanbagii lanaa, maa kaana yanbagii lanaa, nuti nuuf hin malu, an nattakhidha, godhachuu, an nattakhidha min duunika, sii asitti godhachuu, odoo ati jirtuu waan biraa gartee koottaa nu gabbaraa, odoo ati jirtuu gartee nuti abaluu gabbarraa, abadan hin goonu nuti yaa Rabbi. Beey magan min awliyaa, jaalallee tokko hin godhanne nuti. Walaakin immoo jara kana immoo, yaa Rabbi, jara akkana qooqee gartee duniyaa irratti, walaakin matta'atahum, sii qananiise, sii qooyse, waa baa'um, abbootii isaaniitiif isaanii sii qooyse, waa duniyaatti cabsitee, waa cufa gootee, hattaa nasu zikra, hanga isaan gartee quraana qara'u, si faarsuu, si kafruu, duniyaan isaan kafarsiiftee, duniyaan isaan qooysitee, qooqanii, si galee, hattaa nasu zikra jechuun hattaa taraku toohiid yaanii, warri gariin toohida dhiisanii, si tokkichoomsuu dhiisanii, wakaanuu qawman, ummata gartee maal ta'an, buuran, ummata halaakamaa ta'an, ummata halaakamaa, ummata badaa. Amma gaa waan ja'uun Rabbii subhaanahu wa ta'ala, aboo jarana hee, bikka takka jiran bar isaan cufti, oo jarri kaa isin kijibsiisee, du'uu akkam taatan taphe awwar, yaa khaaliqa, yaa olaalmee, as dhaabee warra gabbaruus dhaabee, warra gabbaramuus dhaabee, awoo jara kana isintu kana nu gabbaraa jeeni, a'aa, nuti hin jenne, nuti hin jenne, nuti ifiif gartee, bal yaabuduuna, gartee shayxaana ifiif gabbaran jaanii bikka biraatti. Amma gaa Rabbiin waan ja'uun, awoo gaa jarana, jarri isin kijibsiisee akkam taatan, warra gabbaruu ture saniin, si galee, warra Nabiyullaa Iisaa gabbaruu ture. Nabiyullaa Iisaa wayita kunoo haala akka an keessan jiru aan hin jenne takka wayita inni jee, oogaa kunoo jarri kunoo akkana jaanii kabettan. Faqad kazzabuukum, faqad kazzabuukum, dhugaa isin kijibsiisan, bimaa taquuluuna, waan jettan kanatti, nuti isaan gabbarra keessin jettan, kunoo nuti isaan gabbarra, yaa Rabbi, isaantu gartee maaree nu godhe as dhadhaabbatan, walaa malaayikaa, walaa anbiyaa, walaa cufti, ay nuti gartee nu gabbaraan jenneen nuti. Famaa tastatii'uuna sarfa, famaa tastatii'uuna, hin dandeeysan, sarfa firraa deebisuu. Walaa nasra anfusikum jechuudha. Lubbuu teessanii tumsuullee hin dandeessan. Khalaas, mana hidhaa guuramtan gaamma. Kunoo jarri isin kijibsiisee akkam taatan. Egaa akkana jedhan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waman yazlim minkum, isinirraa gartee zaalima jechuudha. Nudhiquhu cadaaban kabiiraa. Adaaba gurguddaa nayina. Insha Allah asirratti dhaabnaa. Ayata kana borutti deebinaa. Ayanni taan warra gartee maali nabiyyiin akkanaa kan dukkaana keessa deemu kan waa nyaatu ja'an deebisa asitti irraa deebise Rabbii: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina illaa annahum, sigale, la yaakuluuna axxa'aama wa yamshuuna fil aswaaq. Nabiyyiin si qofaami, nabiyyii si dura erginee magaalaa keessa deemanii, sigale, nyaata nyaatan. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnaa, garii keessan garii fitnaa, wal akka wal mokkoramtan isin goone, gartee ni obsitan moo hin obsitanidha. Sigale, fitnaa Rabbiin walirra nu kaa'e beeka. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnaa atasbiruun jee. Ayata ajaa'ibaati. Insha Allah boru qaraanaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.